Bareedduu arsii silaaf boositaamee xiqqoo faarsii hanga wucca durii tuulattee sossootu kana lafa keettee kan baraa uffattu waan uffata baraa atummaan beekadhu teetumaa uffadhu narraa gadhaabadhu ganamaa mulqattee har'a kanaaf baatee kan akka keetiittu maqaa kenna nyaata. Fayyaalitti ni lawaan gadhattu hanga naan mormitu miidiyaan daawwattu faranjitu fidee hojii kiyya seetaa mee sirriitti ilaalii kiyyatu bareeda. Kiyya akka bareedu hunduu ragaa ta'a kana odeessiteef eentu siif dhagaya kabajaa beektaa waan feete dubbadhu kana gammulqadhu hoo faaya uffadhu. Obboleetti tiyyaa baay'eenan arsinii afaasi dhukkubee mee of hin xaarsini osoo suuqaan jiru surreewwan qaariyaa ani kana hin uffadhu uffata baadiyaa. Ulfina maal beektaaf sila kan uffattaa waan salphinaa soqxaa faashinan ciccitaa huccuu baraa jedhaa bara roobitottaa faranjoof gooteef nama caalta seetaa. Hoti qorominaa faranjiinuuf caaltaa mee keetumaa uffadhumaaf na busheessita gosoota faashinaa hedduu si barsiisa osoo atuu gartee lubbuu si balleessa. Ati waan odeeffannee aadaa ta'e kaleessa wanti safuu cabsaa maaltu jira keessa silaa qalbii malee ijji waan agartu faaya kana laaltee narratti naawwitu. An kana dhagayu baay'een xaariin guyyaa guyyaan dhufaa huccuu buburruulee taayiwaanii deemnaan as goriif na yaama isa dhiisee gallaan natti adaama. Aneeddu si gorsee qalbii isiif ta'a uffannaa kee laalee maalala natta tuun handhuuraa olii takka jilban geettu meerraas deebii yoo kawaa dhageettu. Looyima deebi'aa xiqqooma yaadeeti hedduutu uffataaf qalbiin nararraate ayyoo si mormuu kan kee jibbeseeta yoo faashinan uffatee eentu nu laallata. Afaan nan baasinii mucatti magaallee aneeddu si gorsee namnuu namaa lalee mee obsa horadhuu yoo san taataa collee qalbii siraa teessee eentu eruma oole. Anaareef naaf galtee ati galatoomii dhiifama naaf godhii si baay'isee koomii. Oftaachu dhabee qalbitu namoo gaabbiin boodaantiin birriitii yaa boo'ee. Ati galatoomii aadaa ta'e garsiisii namoota akka keetii hedduu na barsiisi nu faaya uffannaa sabni keenya duruu anaa ishii gorsee famileen hin jiru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد رب تكجي يا أرجما ربي الله الصمد رب إلا ما هندي اتحاد لم